Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaa baga jiraattan bakka jirtanitti nageenya koo isin haa qabu. Har'a Facebook irratti haala kamiin maqaa jijjiiruu dandeenya? Tokko lamaffamoo Facebook irratti haala kamiin filawara banachuu dandeenya? Sadaffaa irratti immoo haala kamiin Facebook maqaa jijjiiruu dandeenya kan jedhu kana sadeen isinitti agarsiisa. Na hordofaa yoo isinitti tole like naaf godhaa. Fakkeenya Facebook keessa seenaa. Facebook keessa eega seenne booda maqaa haala kamiin jijjiirraa kan jedhu jalqabsiisti agarsiisa. Bakka tuqaa sadii kan tuttu sana booda setting privacy keessa seentu. Sana booda setting keessa seentu. An jalqabarraa kana gadi tuqxu. Sana booda general kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan maqaa jalqabaa asitti barreessitu kana balleessitanii maqaa jalqabaa asitti barreessitu kan lammaffaallee haaluma kanaan barreessitu. Sana booda revise change kan jedhu gadi tuqxu. Sana booda paaspoortii isin gaafata paaspoortii itti guuttan paaspoortii qabaachuu baannaan abadan maqaa jijjiiruu hin dandeessan. Akkasuma immoo Facebook eega banattanii guyyaa 60 yookiin immoo maqaa eega jijjiirtanii guyyaa 60 guutuu qaba maqaan siniif jijjiirudha jechuudha. Kanaaf haala kanaan maqaa jijjiiruu dandeessu. Itti aanee haala kamiin filawara banachuu dandeenya kan jedhu isinitti agarsiisa. Settinguma keessa seentanii setting keessaa booda private setting keessa seentu filawara banachuuf jechuudha. Kana booda gad dhuftanii how can send you friend request kan jedhu kana gadi tuqxu. Sana booda every waan irra yoo jiraate haala kanaan yoo jiraate isin immoo haala kanarra gootu jechuudha. Egasii booda duubatti deebitu. Sana booda asuma keessa immoo public post keessa seentu jechuudha. Public post keessa seentu osoo walirraan fagaatiin asuma keessa argachuu dandeessu jechuudha. Public post keessa eega seentanii haala kanaan akkatti hundasaa sirreessitu jechuudha. Haala kanaan everyone public an jedhu irra gootu jechuudha. Kana booda egaa haala kanaan sirreessitanii booda duubatti deebitu. Bakka dhuftanii bakka profaayila keessanii seentu. Sana booda bakka profaayila keessanii eega seentanii booda edit public kan jedhu gadi tuqxu. Kana booda edit public irraa fakkeenyaaf kan kubanaadha. Edit kan jedhu kana details kan jedhu bakki kana dhuftanii edit kana gadi tuqxu. Kana booda kanatti ni agartu jedhan yaada. Filawar kan jedhu kana fakkeenyaaf kiyan keessan haala kanaan isinii dhufuu danda'a. Isin immoo right itti gootanii save gootu jechuudha. Sana booda dhuftanii ammallee bakka tuqaa sadii kana seentu profaayila keessan jalaa. Sana booda view as kan jedhu kana gadi tuqxu jechuudha. Sana booda ta'ee montaanii walumaan laallachuudha. Haala kanaan flow keessan banamee jirachuudha. Namni aadii sin gaafachuurra flow sin godhaa jechuudha. Akkasuma immoo haala kamiin namoota bilookii goonee bilookii jalaa baasuu dandeenya. Fakkeenyaaf dhiifama nama bilookii godhe waan qabu natti fakkaatu. Dhiifama mubaarakiin bilookii godhe asumaan viidiyoo hojjechuuf jechuudha malee wanta biraaf miti. Isinitti agarsiisa bakka tuqaa sadii kana seentu. Sana booda setting keessa seentu. Setting keessa seentanii dhuftanii bakkii kanatti blocking kan jedhu kana jechuudha hin tuqxu. Kana booda mubaarakiin amma bilookii godheen ture haala kanaan aan bilookii goonaa jechuudha. Kanas haala kanaan bilookii keessa nama hiikuu dandeenya. Haala kanaan Facebook keessan fayyadamuu dandeessu. Nagaan naaf tura.